Mee obsaan tokko. Eelleen na jala huqqattee rabbii jaati. Aboo. An ammoo maltaa'uuf hin deema. Kara baddaatiin deema bishaan biyya kana. Torbaan takkaaf hin dhufu. Dibichaas quba qabaadhu. Hardittis quba qabaadhu. Siime an. Dheeruus quba qabaadhu. Abbaa mana quraanaa toon deenyu. Qaraatiin amatuun dhumtu. Amata dhufu qoraataayu usii taayu waan nan siin jiru godhi. Siime. Torbaan dabee bara barnootaan deemne. Siime an waan siin jee tana hojiirra oolchuu baannaan naaf beeka. Siime. Raaziya. Maali ammas sin dhiifne wallummaan ah jettu kun dhibee si jabeesse. Yaaboo fayyaan tun onuma deddeebiti yaa waan beekne tiyya tana tabaranaa. Akkas taatu eega si deddeebi'ee immoo boru yoo rabbi jee si geesseetiin haakima karaa magaalaa achi baaneetiin haakima si geessee si ilaalchisuu qaba malee tana dhibee tanaaf callisuu hin qabu anilleen. Ati taa'i anaatu qabxii nu fuudha. Obsi obsi. Barnoonni keenya har'aa kanumaan raawwatama. Hanga ammaan tanatti gaaffiin isiniin galii yoo jiraate. Ana barsiisaa. Yoon dogoggoruu baadhe ati Jamaaliin si'a. Lakki Jamaalii Dr. Jamaali. Ati Ibraahimii? Ee. Ibraahim mufa hojii baranne sammo. Ee. Ayyoo ati wallaalle. Yaa namni nyaatee hojii dhugee hoo waliin wallaalu barsuuf kaanillee nyaatu wal beeka. Nagumaami. Aa Ibraahim immoo dulloomte yaa boo fuulli kee waa xiqqoo naa dhufa. Akkuma itti kan dhugaa goote barnoota murtee fuudha seente. Ayee saahiba kiyya an kaalaal gisee cufa daftara hojii biirii hojii walloluu dadhabe qaalimaa tiyya tan hin jaaladhu takkaa jira sangalee fuudheetiin qabeenya horii abbaa kiyyaa irra galee dalagadhee jiraadha. Barnoota raddamudha. Ati taatu barataa cimaadha. Horiin abbaa keetii garuu sirraan deetu. Baradhu. Aa amma maal ajamtee dhufte isaatti dhukkuba. Waa anaa miti bar kana dhukkube jaarti tiyya xiqqisoo dhibeen itti jira bar isiifin amma qabxii sii fuudhuudhaaf ol seenee bar. Oo raaziyaadha mana keetiiti. Ee. Akka gaariin laallee jirra. Ni fayyiti dawaa kana biti. Laal Ibraahim keenya akka ifi barnoota addaa murte kanatti ijoollee ta'e barnoota addaa murini birri barsiisi ijoollee. Marhabba. Haa galatoomee. Ayyaa. Namtichummaan dheengaddaan guutuu hojii qaroo turre namtichummaan anoo hojii manaa dalaguu turee fi tooraan tana doktora ta'e jaartii tiyya wallaane. Obsa! Eessa jirtu? Dhagayi. Har'a booda mana barnoota irraa niin hafaa barnootaan adda muraa siif himeetiin jira. Wanni godhuu qabdu usii qara'ii baradhu alaa hangaa ati darajaa guddaa geessutti fixattutti si cinaan jira. Gara zareebbaa. Barattoonni barnoota isaanii osoo gargar hin murre galmaan akka ga'aniif gaheen maatiitii fi hawaasaa murteessaadha.